Hankinna sanyi filatamaa qonnaan bulaa biratti mul'atu furuun cinaatti inishiyeetivii mootummaan qamadii biyya alaatti erguuf qabatee milkeessuuf hojjechaa jiraachuu intarpiraayiziin sanyii filatamaa Oromiyaa damee baalee beeksiseera. Intarpiraayizichi hankinna sanyii filatamaa qonnaan bulaa biratti mul'atu xiqqeessuuf sanyiilee akaakuu garaagaraa baa'isaa jiraachuu hoji gaggeessaan intarpiraayizii sanyii filatamaa damee baalee obbo Caalaa Abbabaa himaniiru. Qonni yoo guddate malee dinagdeen biyya kanaa socho'uudhaaf ce'uudhaaf qonni baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf mootummaan keenya inishiyeetivii qamadii biyya alaatti erguudhaaf kan biyya alaatti galchinu sana osoo hin ta'in biyya alaatti erguudhaaf hojjechaa jira jechaadha. Kana keessatti ga'een intarpiraayiziilee guddaa waan ta'eef ga'ee mootummaan nutti kenne keessatti gumaacha nurraa eegamu taasisuudhaaf ga'umsa illee qabna. Wanni amma maasarratti mul'atu kunillee kanaaf dhugoomsa jechaadha. Intarpiraayizichatti dameen baalee sanyii baay'isuun cinatti dubartoota harka qalleeyyiif deeggarsa taasisuun itti gaafatamummaa hawaasummaa bahachaa jiraachuus obbo Caalaan ibsaniiru. Intarpiraayiziin sanyii filatamaa waggaa waggaadhaan keessayyuu dubartoota harka qalleeyyii ta'an kan humni isaanii sanyii kana bitatanii warri isaan irratti facaasuu hin dandeenye kuntaala tokko tokko kenninaaf jechaadha. Kuntaala tokkoof kan ta'u xaa'oonis akkasumatti keemikaalis akkasumatti warri isaanitti hektaara tokkoof kan ta'u dubartoota harka qalleeyyii kanaaf kenninee jira jechaadha. Intarpiraayizichatti itti gaafatamtuun dhimma koorniyaa addee Mahadiyyaa Muhammad gama isaaniitiin intarpiraayizichi hojii hojjetu hunda keessatti dhimma koorniyaa akka idilaa'uuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu ibsanii keessattuu deeggarsa barbaachisuu hawaasaaf taasisaa akka jirus simaniiru. Fayyaa hawaasa naannoo sanii irratti illee akka ogeessa fayyaa bakkoota qonnoota keenya dameedhaan jala jiran qonna torba keessatti dubartoota akka isaan deeggarsa fayyaa illee achitti argatan illee deeggarsa kilinikoota keenya damee keessa jiran hunda biratti illee akka deeggarsa isaan argatan godhaa jirra. Jiraattonni naannawa qonna intarpiraayizichaa deeggarsa hunda galeessa taasifamaa fi jiruun fayyadamtoota ta'uu eeranii qaamolee deeggarsicha taasisaniif galateeffataniiru. Akkuma lafti nu jalaa lafan bul. Dandeenyee yookaan filatamaa ittiin soqan yookaan humna kennan dandeenyee filatamaa ittiin soqan yookaan qorsasa yoowaan yeroo isaatiin yeroo isaa eeggannee akkasii ittiin soqan. Amma sariin tokkoffaan nu dhufe yeroo nu kenname qorsisuun raccaannee akabkaabee godhanne maqaa garaagarummaa isaa arginee jirra. Intarpiraayizii kanaa barumsa guddaa arganneerra. Lafa akka itti qotanii fi midhaan akka itti yeroo facaasan. Akka yeroo farra'aramaa itti racha'an keemikaala waaqii akka itti racha'an kana ullaa kanarraa sirri barannee irra muuxannoo gaarii arganne irra. Mutolee jira womaan jennu rabbi si naa gargaaru bakka jirtan marattuu nu gargaartaniirtan mutoleera. Lafa intarpiraayizichaan misoomaa jiru kanarraa sanyiin kuntaala miiliyoona walakkaa'uul akka eegamu ragaan intarpiraayizicharraa argame ni mul'isa.